Gergiri khaisa shirshiri da kumajamu hatullenga tana khaisa kisha namaseenu malti rabbi kharan injiru of bodhi devyan unja chajrani eddo kana khaisa buhudaf akkamale rakachajra gergiri macha yakin hatudaf gergiri yoki waliti bayechu nimi jawaf yakumajani hatunga sitti nama zarafu kan muslimin te muslima fakke tumarra khara arganne amma baha kumarga jirtanga harda konkolatan to kusu sagale tahajiran nat fakata alaba filistinia sitton kabaju hordoftoota YouTube channel obsaati kuno akkuma argaa jirtan ga namoonni stadiyama guutee jira namoonni kun yoo xiqqaate ga gara miliyoona sadii olii ni ta'ani mee isin gimmita miliyoona meeqani ta'a jettan namoonni kun kana fakkaata amma ga filfinnetti kan argamnu saatiin filfinnee amma ganamarraa saatii lamaa fi daqiiqa 40 hanga ammaatti insalaalitti argitan kun hundi rabbiif jecha walitti dhufe osoo sabaa waliin qoodin osoo gosaa waliin qoodin osoo ani guraagee ani oromoo ani soomaaliin jeen asitti islaamummaan qoftiin asitti walitti qabdee jirugaa Somalia lammiilee adda addaatu asitti argama Somalia arabni illee asitti argama Afrikaa keessaas asitti argama akkasuma biyyoota Awurooppaa Ameerikaa biyyoota gargaraa illee namoonni dhufanii asitti argama jiru egaa hordoftoota kiyyaa hanga dhumaatti xumura viidiyoo kanaatti nu waliin turaan akkanaa jiru Allahani Ahmad al-Islam amanti bareddu kana fakkatu qabachu kiyatti wallahi hedun gamada alhamdulillah alhamdulillah me bayinu mana mota sitar gamula maqranu wahtasimu Allah'a kabahın ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
ammallee waan itti aanaa sun hin daawwachiisa hanga dhuma viidiyoo kanaatti anamoodiinta hordoftoota YouTube channel of Saatikno akkuma argaa jirtan baay'ina namoota walitti dhiibachaa deemaa jirra. Girgirii keessa shirshiriidha akkuma ja'amu hattuulleen gaatana keessa keessa nama seenuu malti rabbiin waa'ee guga. Karaan hin jiru of booda deebi'aa nuun jechaa jirani. Iddoo kana keessaa bahuudhaaf akka malee rakkachaa jirra. Namni walitti baay'ate dhukkubni koronaa illee ni jira. Rabbumaan nu eegu. Kabajamtoota hordoftoota YouTube channel kiyya meega. Namoonni isin argaa jirtan kan cinatti argamu baay'inaan warroota afaan Amaaraa dubbatanii. Warri afaan Oromoo dubbatan yoo hin arge ijoollee keenya jechuun kan afaan Oromoo dubbatan yoo hin arge isiniif hin dhiyeessaa yaada tokko tokko irraa hin fuudha. Ammallee hanga dhuma viidiyoo kanatti nama waliin turu. Laliibaa girgiriin machaa yookiin hattuudhaaf girgiriin yookiin walitti baa jechuun nimi jawaa fi akkuma ja'anitti hattuun gaasitti nama zarafu kan musliman ta'e musliman of fakkeessee as keessa yaa'aa jirti. Asitti qabamanii jiran gariin isaanii akkasumas rabbiin nama rabbiin wal quba qabu eenyuun tuqu jechuudha. Guyyaa rabbiirraa namni ogu shan rabbi waliin wal argu eenyu isaa dhahatus hin danda'u eenyu waan isa godhuu danda'u jechuudha. Dhumarraa karaa argannee amma bahaa jirra garuu. Namoonni hedduun karaa bahanii dhabanii baay'ee rakkachaa jirani. Argaa jirtan namoonni hedduun karaa bahanii dhabanii rakkachaa jirani garuu dhumarratti karaaleen hedduun babbanamee jira. Amma namuu cinaanis gara duubaatiin bahaa jirani cinaanis gara bitaa mirga asiin bahaa jirani jechuudha. Mee gara alaa baheen nama afaan Oromoo dubbatu nama keenyoon arge yaada irraa fuudha. Ammallee hanga dhumaatti nama waliin jira. Alhamdulillah. Hordoftoota obsaa Tiknoo kabajamoo dhumarratti gaa kunoo alhamdulillah gara alaatti baanee jirra. Asii gaa namoonni shubbisaa jiran jiru mee maal akka jechaa jiran xiqqoo isiniin daawwachiisa. Ammallee kurtii keessan nama waliin haa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota YouTube channel obsaa Tiknoo sagantaan keenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Akkuma argaa jirtan gaa uummanni hammana baay'atu uummanni eega istiidiyoom irraa ka'e hanga boolii Mikaayilitti dhaabbatu kuni tokkummaadhaan osoo gartee waliin qoodiin osoo gosaan sanyiin waliin qoodiin bifaan osoo waliin qoodiin asitti argamanii tokkummaa islaamummaa mul'isanii jirani.
mee tokkummaan ummata islaamaa Itoophiyaa kun akkamitti namatti tola? Ergaan biyyaa bahee booda waggaa torban booda har'a biyyattii iida kabajuu kiyya. Wanti har'a Finfinnee keessatti arge waan baay'ee nama gammachiisu, ummanni musliimaa akkanatti baay'achuun tokkummaadhaan jaalalaan akkanatti walqabatanii deemuun isaanii dhugaa dhugaan keessa kiyyatti gammachuu guddaatu natti dhagahame. Mee hanga dhumaatti daawwadhaa sinille. Ummanni mataan isaanii eegaa asii ka'anii boolee Mikaa'elitti dhaabbatan. Boolee Mikaa'el jechuun gaa namni boolee Mikaa'el hin beekne kaargoo bira boolee intarnaashinaal bira jechuudha aayiroppoortii bira. Eegaa asii ka'an ilaa aayiroppoortitti dhaabbatanii jechuudha namoonni. Maaliif hiriyaan kiyyaa isinillee ni beekta Iyyaasuu birra natti himee jechuudha. Mataan ummataa yookiin ummanni dura deemaa jiru hanga boolee Mikaa'el yookiin boolee intarnaashinaalitti akka dhaabbatan jechuudha. Ummanni kaan garuu istaadiyoomii keessaa hin baane hanga amma istaadiyoomii keessaa gabbahaa jiranii jechuudha. Hordoftoota keenya kabajamoo akkuma argaa jirtan gaa namoonni cinaan gara kanaan gakkutanii asiinuu gaa argaa jirtan namni hamma isaan baay'achaa jiran jechuudha. Iddoon amma itti argamnu istaadiyoomii jechuudha. Yookiin addabaabaayii guddaa masqal filaawar kawarri jedhu kan jalatti masqal filaawar jedhaniin achitti argamaa jirra. Akkuma argaa jirtan gaa har'a konkolaataan tokko sosso'aa hin jiru. Konkolaataan tokko karaa kana deemaa hin jiru. Ummata islaama Itoophiyaatu iida salaatuudhaaf cufee jira jechuu karaa. Waan baay'ee nama gammachiisaa ture. Laayikii itti roobsaa viidiyoo laayikii godhuun dagatina. Argaa jirtan namoonni murni tokko kan asitti argamu kunoo filistiiniidhaaf sagalee tahaa jiran natti fakkaata. Alaabaa filistiinii asitti ol qabaa jiru. Kabajamtoota hordoftoota YouTube chaanal obsaa tokkoon qophiin keenya akkuma itti fufatti jira. Egaa namoota hangas baay'eetu san keessa egaa Oromoon baay'eetu jira garuu carraa isaa waliin gaaffii fi deebii godhuu yookiin yaada irraa fuudhee isiniif dabarsuu hin arkannee ture. Amma nama keenya arkeetiin jira. Amma gara manaa galaa jirra gara boolee Mikaa'el jechuudha. Taaksii keessa jirra. Ijoolleen teenyee ni jirti mee isaan yaada isaanii isiniif dhiyeessanii ammallee nama waliin tura. Mee jalqaba maqaa keetirraa nu eegalu? Jalqaba maqaa kiyya Abdusalaam Naasir hin jedhama. Tole Abdusalaam Naasir. Ani gaanaaf yeroo jalqabaati kana dura biyya alaatiin ture yeroo jalqabaati akkanatti ummanni musliimaa tokkummaadhaan osoo waliin qoodiin Guraagee, Anfaar, Oromoo, Soomaalee osoo waliin qoodiin tokkummaadhaan akkanatti bahanii tokkummaa islaamummaa agarsiisuun isaanii yeroo jalqabaati kanarraa koo biyyeechu anaaf. Mi'aati. Yeroo meeqaffaati siif maaltu sitti dhagahame yaada maalii qabda hordoftoota keenyaaf nuuf ibsa. Anillee
ni ani kabu baye na kanati tolu kan alana kan baraka kuma lama presadi kun le des kanati jere yo kanu kanati tolu baye ni sa kana fi yu halite ya yani kun tika baje be baye kan mijata kan yero fulda yero derbe le ya desa kan tori amman le kan ya do kana ke sa ka banu fi le do baye gurane tira kana fi yu muwasal hus kuma kanati ya do adalle akano da hinjiranne kan barana akasti da barti kan kan itin ofitti gamanne karala takmawal argine kana yo karade no ratto argine kana le salamata wal injene wal rabbi je chawal jallan no kan ke sa daga mun jeda tore baye gana to me dam samali da barsita ummata sidawo cha ji hayye ummanni kuniga wal danda u wan baye wal danda u je chun wan baye ofke sa gati kabdu fi dongore le yo kabade wal sirrese wander bi ramu ya da baye fudate ummanni kunille wan ada wander buf jiru to ko fesa so himma kadi wan na ada na mata ko barbaci su aka ada na mata ya sire fate bulura ta ka ti jabatu tole bai gana to mi ya din ke ya da bare da me ajo umma ka ta jal ka bi akuma isati me yero me ka fa fin fin ne ke sa ti ida goro chu dirre ida har ta stadium ke sa kin dirre kubba ke sa ti wanti te akam gammacin kamar su suka daga mai ya take da su suka yi da shi makanko sabon muhammadu amma ne ana fin finne ke sabbi da iro harfa fada an salate gammacin muslima afanin adan odolin kodin tokkum ma dana kanabai dire ida ti da kabaje tunisa baye gammacu da wan nakinati daga me gammacu da da tole fin finne ke satti yero afrafaf ida godo cha jirajat me kan dabre fi kan amma wanta da godo mali jette me alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala kan dabre fi kan yero amma kan da godo manni soda to komale fitta manumma dan sabumma odolin kodin kanadde satasi su baye dirre ida ida isa gammacho okay da barso ni lamma fanammo asindura yero tokko tokko achuchan ummata muslima irratti godama turera mashallah ni amanta muslima irratti sab achucha gunda godama turera achucha sano firra lafakaye ummanni gara soda tokko male yero amma yero anda kana bae idaw fi kabajate yero dan gara mana isa gada di bae tole gana to ummata sida wacha jiro dam sa mali de barsu dam sa an de barsu ida baranati soda to kumale wa kumale ga bane sadan gara mana kinya gade galde ji ra isatti du fun famo to kumara na gamta dan irredan wal kabanne akarabini tunu ga gamacho tole yada gari nuflate fitu galatumi atle akismas galatumna video kanaga kallatumani hordifota kibranga yada jiromo achu majalatu.